Maqaa Abbaa kan Ilmaa kan Hafuura Qulqulluu sadan Waaqa tokko ameen. Maatiiwwan Waaqayyoo akkasumas ijoolleen waadaa haadha keenya qulqulleetti maaramii maqaa Waaqayyootiin akkam jirtu. Ameen Waaqayyoon abbaan keenya nu eegee nu tiksee guyyaa irraa geenyee dubbii sagalee isaa dhaga'uudhaaf Waaqa nu eeyyameef galanni bara baraan isaaf haa ta'u. Tole egaa saba Waaqayyoo torbee darbee barumsi nuti irratti xiyyeeffannee barachaa turre maddoota sirna mana kiristiyaanaa kan jedhaman. Egaa sirni mana kiristiyaanaa namni yaadee kan uume osoo hin taane namni akka isaaf galutti yookaan akka fedhetti kan qopheesse osoo hin taane kitaaba qulqulluu bu'uura godhachuun bu'uurri inni guddaan yookaan immoo ka'umsi inni guddaan sirna mana kiristiyaanaaf kitaaba qulqulluu ta'uusaa yaadrimee kana bal'inaan torbee darbe ilaaluuf egaa yaalii taasisneerra. Kunis immoo kitaabni qulqulluu maaliif madda sirna mana amantaa ta'e kan jedhu gaafa keessa gallee ilaallu wantoonni hundumtuun bu'uurri isaa kana keessaa argama. Dhimma aarsaa wal qabatee, dhimma ijaarsa mana qulqullummaa wal qabatee, dhimma nyaataa wal qabatee kun hundumtuu gaafa keessa gallee ilaallu madda kana yookaan immoo ka'umsa kana kitaaba qulqulluu keessaa arganna jechuudha. Egaa hunduma keessa gallee yoo ilaalu baanne karaa gabaabaa sabni Israa'eel baroota 430 yookaan immoo gidiraan kan itti jabaate baroota 215 kaasee egaa waa baay'ee keessa darbaniiru. Dhumarratti garuu Waaqayyo gaafa isaan biyya Misir keessaa ba'an seeranni hojjeteef tokko maayeen hoolaa waggaa hin guunne qopheessanii dhiiga hoolaa sana balbala irratti dibanii ergamaan du'aa gaafa dhufu mallattoo dhiiga kana mana qabu ijoollee hangafa balaa otoo irraa hin ga'in maatii Misir yookaan immoo uummattoota biyya Gibsi keessa jiran immoo hangafni ijoollee isaanii akka isaan dhuman kitaaba qulqulluu irraa ilaaluu ni danda'ama seera bahuu boqonnaa 12 keessa jechuudha. Karraa wanti guddaa hubannu maalini seera yeroo sana Waaqayyo hojjeteef hoolaa waggaa hin guunne hoolaa adii kan gaanfi isaa hin jabaanne kan qeensi miila isaa hin cimne akkasumas kan gogaan isaa hin jabaanne hoolaa xobbaallaa ta'e qopheeffatanii Israa'eel mana manatti qalanii dhiiga isaa manatti dibanii isa booda immoo haala kanaan ayyaaneffachuu akka isaan qaban yaadannoo godhachuu akka isaan qaban seera kana Waaqayyo isaaniif tumeera waan ta'eef egaa Israa'eel hagarraatti ayyaana sana kanaa waliin qabanii ni kabaju. Akka kakuu haaraatti gaafa ilaallu garuu hoolaan bara baraa hoolaan jireenyaa wareegamummaa guddaa kan nuuf kaffale gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ta'uusaa wangeelli dhugaa nuu ba'a. Hoolaa faasikaa jedhamee kan himames dhimma Kiristoosidha jechuudha. Kanaaf Israa'eel garuu baroota dheeraadhaaf gaaddisa kana jalatti dhufaatii ilma Waaqayyoo eeggachaa turaniiru. Gahaanii garuu namanne amanuu yoo dhiisan malee mallattoon kun garuu jalqabuma kaasee saba Israa'eel bira tureera jechuudha. Kana gaa kan hojjete Waaqayyoodha. Waaqa ta'uusaa sirraa hubanna jechuudha. Egaa inni guddaan akkuma torbe baranne maddi sirni kiristiyaanaa yookaan immoo sirni mana kiristiyaanaa inni guddaan kitaaba qulqulluu ta'uusaa kiristiyaanni kamiyyuu kana jala muree qabachuun barbaachisaadha. Amma kiristiyaana taanetti kana yaada kana cimsinee qabachuun barbaachisaadha. Erga kana jennee maddi inni lammaffaan maalidha jennee gaafa ilaallu walga'ii duukaa bu'ootaati. Kun jechi kun maal jedhama? Siinoodosii duukaa bu'ootaa jechuu ni dandeenya. Siinoodos jechuun egaa jechicha afaan Giriikii yoo ta'u malee yaa'ii abbootii duukaa bu'ootaa yookaan immoo duukaa bu'ootaati. Bartoota gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yaa'ii isaanii yeroo yerootti taasisanidha jechuudha. Kunis immoo yaa'ii kana taasisan malee akka waaqummaa isaatti isaan gidduu kan ture gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Maaliif kana jenna gaafa jennu akkuma gooftaan bartoota isaa otoo gara samiitti ol hin ba'iin jecha tokko dubbateera. Wangeela Maatiyoos boqonnaa 28 lakkoofsa 20 irra gaafa ran ilaallu jecha tokko dubbate. Maal jedhe? Addunyaarra naannaa barsiisa. Amma dhuma biyya lafaatti isin faanan jira jedhee gooftaan keenya wanta dubbate qaba. Kana jechuun amma biyyi lafaa darbutti inni isaan faana akka jiru isaan waliin akka jiru sagaleen kun nutti hima jechuudha. Egaa kana waan ta'eef isaanis walga'ii kana gaafa taasisan Waaqayyoon abdii godhatanii Waaqayyoon gidduutti argama jedhanii hojii kana Waaqayyo fiixaan nuu baasa jedhaniiti waaqatti amananiiti kan isaan walitti qabaman. Maqaa Waaqayyoo waamanii walitti qabaman waan ta'eef wanti isaan hojjetan hundumtuu ni mirkanaa'a. Waan isaan hojjetan hundumtuu toora ni qabata.
wanti isaan hojjetan hundumtu arra anaaf isinii bu'uura ta'e akka seera heerama namantaa keenyatti akka jiraannuuf ka'umsa guddaa nuu ta'eti arra kanaan geggeeffamaa jira jechuudha. Egaa walga'iin duuka bu'ootaa kitaaba qulqulluutti taanee madda sirna mana kiristiyaanaa ta'uusaa hubachuun barbaachisaadha. Kanas immoo qulqullichi Phaawulos waan dubbate jecha tokko qaba. Tokkoffaa Qorintoos boqonnaa 11 lakkoofsa 34 gaafa irratti dhangaaltanii sagalee akkas jedhu arganna. Kunis maalini? Wantoota hafan gaafan dhufu jedha. Seerota isaanii nan tuma. Wantoota hafan waan hojjetarraa waan hafe jechuudha. Waan isaan mari'atanii irraa hafe. Egaa rakkoon mana kiristiyaanaa yeroo yerootti ni ka'a. Amaloota isaa jijjiiratee ni dhufa. Yookaan immoo bara dheeraa ka'etu bifa haaraa ni ka'a. Gaafa inni bifa haaraan ka'u dhimmi kun jalqaba rakkoo mana amantaa ture waan ta'eef yeroo sana duukaa bu'oonni seera isaan tuman sababeeffachuun yookaan immoo seerota sana caqasuutiin seerota sana barsiisuutiin namoonni bara tokko rakkoon akkasii uumamee duukaa bu'oonni kanaan qindeessaniiru yookaan immoo kanaan cimsanii darbaniiru manni amantaa kanaan dhaabbachuu qabdi jedhanii seera tumanii darbaniiru jedhanii caqasanii ittiin amansiisu jechaadha. Yoo nama nu baate balaaleffamee ba'a mana amantaa keessaa. Kanaanis namoonni baay'een sadarkaa balaaleffamuu irra ga'aniiru jechuudha. Kuni gabaan nutti maa wantoota hafan jedha Phaawulos. Wantoota hafan gaafan deebi'u namtumaa jechuun immoo seera saran qajeelcha jechuun jalqaba akka duuka bu'oonni waan sirreessan qabu waan kararan buusan qabu. Isa booda immoo yeroo yerootti gaaffiin adda addaa ni ka'a. Yeroo yerootti shakkitoonni adda addaa ni ka'u. Yeroo yerootti wantoonni bataskaanaaf qormaata ta'an waan baay'een ni ka'u. Yeroo wantoonni akkasii ka'an immoo egaa keessumaa abbootiin bara sana jiran walitti qabamanii rakkoo kana hiikuun falasa guddaadha jechuudha. Kanarratti hundaa'uutiin manni amantaa keenya iyyuu egaa bara sana kan hundeeffame seera sanarratti hundaa'uun waggaatti al-lama walga'iin abbootii yookaan yaa'iin phaaphaasotaa ni geggeeffama jechuudha. Sinodoosii dhabeenyi beekamu kun. Inni tokko onkoloolessa gaafa guyyaa 12 kaasee gaafa ta'u inni tokko immoo laguun keenya yookaan immoo tsooma faasikaan keenya hiikamee gaafa guyyaa 25 tarii kun akka qooqaman amantaa keenyaatti rakkoo kaanaat kan jedhamu jira. Yeroo sana ni geggeeffama jechuudha. Gaafa taa'anii mari'atan akkuma kanaan dura akkuma duuka bu'ootaa sagalee waaqayyoo bu'uura godhachuun akkuma isaan hojjechaa turan isaan kunis bakka isaanii bu'aniiru waan ta'eef sanarratti hundaa'uutiin seera kana ni hojjetu jechuudha. Lammaffaa Qorintoos boqonnaa 13 lakkoofsa 2-3 irras yoo irratti dubbifanne kanuma nutti hima. Kanaaf inni guddaan goras irratti arras waaqayyo duuka bu'oota isaa irra bulee kan hojiisaa hojjetu. Abbootii mana amantaa geggeessan irra bulee kan hojiisaa hojjetu. Rakkoo yeroo yerootti mana amantaa quunnamu rakkoo yeroo yerootti kiristiyaanota gidduutti kaka'u wantoota gaaffii nutti ta'u kan hundumaa taa'anii kallattii qabsiisuun dirqama waan ta'eef arras duuka bu'oonni kan jedhamanii mana waaqayyoo tajaajilaa jiran phaaphaasonni rakkoo kana taa'anii sinodoosiitiin hiikaa jiru jechuudha. Egaa inni guddaan yaa'ii duuka bu'ootaa ragaa mana sirna mana kiristiyaanaati kan jenneef kanaaf. Egaa erga kana ta'ee keessumaa duuka bu'oonni sinodoosii isaanii irratti wantoota isaan murteessan waa baay'een hin jiraata. Isaan kun kitaabolee ja'a kan isaan murteessanii darban jira. Amma kitaabolee kana tokkoon tokkoon isaanii keessa galee tolaallee baafata qabu. Baafata kana irratti immoo seera isaan tumanii darban waan baay'ee ilaalla. Waan baay'ee argan achi keessa. Wantoota irra gaaffii nutti ta'an kan hundumaa kitaabolee gaggalagalchinee ilaaluu keenyatu hin jiru malee. Otoo gaggalagalchinee ilaallee seerota mana amantaa hundumaa otoo gadi fuunee ilaallee waan baay'ee argachuu dandeenya jechuudha. Wanta irra gaaffii nutti ta'anii yaada lama keessa akka nuti galu yaada warra rukutu keessa akka nuti seenu kan nu taasisan kan hundumaaf garuu mana kiristiyaanaa deebii qabdi. Deebii tokkoon tokkoon kana ilaaluudhaaf tokko gaafachuun barbaachisaadha. Lammaffaa immoo kitaabolee mana amantaa keessa jiran kana hundumaa amma danda'ametti dubbisuudhaaf yaaluun barbaachisaadha. Kanan ta'u taanaan otoo seera mana amantaa hubatiin duukaa bu'oonni waan isaan tumanii darban seerota sanatu keessa deebiin ilaaliin achuma moggaatti baanee. Namoota mana waaqayyootti dhagaa darbatan isaan faana hiruruu ta'a jechuudha. Kan akka hin taane waaqayyoon waa gargaaru jechaa egaa duuka bu'oonni kitaabolee isaan kaa'anii darban keessaa fakkeenyaaf tokko Siraata Tsiyoon kan jedhamu jira. Lammaffaan Tizaaz jedhama. Inni sadaffaan Gitsuu kan jedhamu jira. Akkasumas Abxiliisii fi Didisqiliyaan kan jedhamanis jiru. Ja'affaan Qalaminxoos jedhamee beekama kitaaboleen
sirni mana kiristiyaanaatiin geggeeffaman jechuudha. Bara sana duukaa bu'oonni ta'anii kan isaan qindeessanii irratti walii galanii manni kiristiyaanaa karaa kana deemuu qabdi, kiristiyaanonni haala kanaan jiraachuu qabu, amma kiristiyaana ta'anitti daandii kanaan geggeeffamuu qabu kan isaan jedhan kitaabolee ja'a duukaa bu'oonni baroota sana qindeessanii jechuudha. Kitaabolee lama hafan immoo kitaabolee waadaa jedhamanii beekamu. Waadaa jechuun tarii akka qooqama amantaa keenyaatti matsaafa kidaan kan jedhamu jira. Kitaabolee waadaa jechuudha hiikisa. Kitaabolee waadaa kana seenaa mataa isaa of danda'e qaba. Kun maali gaara jennu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos fooniin biyya lafaarra deddeebi'aa yeroo ture haga fannifamuu isaatti jechuudha. Hanga sanaatti wantoonni ijjate, wantoonni barreeffaman, wangeela gaafa jedhaman isaan kun immoo kitaaboleen waadaa lameen kun immoo gaafa irratti ilaallu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga humna du'aa immoo ka'ee booda guyyaa 40ffaa keessatti kan inni duuka bu'oota barsiise keessaa inni tokko waadaa yookaan immoo matsaafa kidaan warra jedhaman kana jechuudha. Isaan kitaabolee lamadha. Kanaaf walitti qabnee gaafa ilaallu kitaaba 8 ta'u. Kitaabolee 8 kuni kitaabolee 81 waan jedhamu dhageenya mana amantaa keenya keessatti yookaan immoo namoonni bakkeedhaan maal jedhu bataskaanni manni kiristiyaanaa ortodoksii tawaayidoon kitaaba 81 qabdi kan jedhamu maa inni kakuu haaraa keessatti kitaabolee 27 dabalamanii kan lakkaa'amanii kitaabolee 8 kan jennu warra kanadha. Fakkeenya isaan kun maal jedhamu kitaabolee seeraa jedhamu tarii diitirookaanoonikaal buuks jedhamanii beekamu afaan warra qooqaa alaatiin kana jechuun kitaabolee seeraa kitaabolee qannoonaa jechuudha. Kana jedhamanii beekamu. Kanaaf kitaaboleen kun mana amantaa tokko akkamiin akka geggeeffamuu qabdu mana amantaa keessatti seeroonni akkamiin akka geggeeffamuu qaban jalqaba jennee irraa gaafa kaamee dhufne maal jennee mana amantaa keessatti sirni mana amantaa kan inni nama barbaachisuuf inni guddaan haala waaqeffannaa wal fakkaatu dabarsuuf haala waliin buusne iddoo tokkotti faarfatamaa, iddoo tokkotti kadhatamaa, iddoo tokkotti immoo lallabamaa yoo haala kanaan deema ta'e wal dhaga'uun rakkisaa ta'a. Kanaaf sirna itti fufiinsa qabu, sirna kallattii tokko qabu geggeessuudhaaf dirqama seera mana amantaa beekuun barbaachisaadha. Hanga seera mana amantaa hin beeknetti nu harkaa harcaa jechuudha. Wanni jalaa rukutaa waliin fakkaatu wal simee deemuu danda'u. Duraaf duubisaa eegamee tartiibisaa eegamee deemuu danda'u. Garuu seeraaf heera mana amantaa namni beeku namni kallattii kana hubate garuu sirna mana amantaa geggeessuu hin danda'a jechuudha. Kanaaf hanqinni kun akka hin uumamneef kallattii kanaan karaarra buusuuf jecha sirni mana amantaa baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf duukaa bu'oonni kitaabolee 6 ni hojjetaniiru jechuudha. Kanaaf egaa kitaaboleen kun maal of keessatti hammatu yoo jenne waa baay'ee of keessatti hammatu. Arra mana waaqayyoo keessatti wantoonni ilaallu hundumaa daa'imni tokko yeroo kiristinaa ka'u ta'uu danda'a. Namni tokko sa'aatii 18 laguu taasisee yeroo inni dhiigaa foon gooftaa fudhatu ta'uu danda'a. Akkasumallee daa'imni tokko dhiira ta'ee guyyaa 40tti cuubama gaafa ta'u dhiira kana kan quba qabu yookaan immoo kan kiristinaa kaasu dhiira moo durba kan jedhu hundumti keenya kana beekna amma dhiira kaasa malee durban kaasu. Akkasumas dubartoonni mucaa durbaa quba qabu malee mucaa dhiiraa quba hin qaban kun maalirraa dhufee jennee tu gaafanni seera kana manuti. Akka hojiitti hojjechaa jirra. Beekna keessa galle haa ta'u malee maddi kanaa maali jennee too gaaffii kaasne hunduma keenyaaf gaaffiin kun tarii nu rakkisuu danda'a. Wanti guddaa galamu irra walitti nu garuu sirna mana waaqayyoo wallaaluun sirri hin jiru hin jechisiisu. Waa'ee sana irratti hubannaa dhabuun keenya waa'ee sana gadi fageenyaan wallaaluun keenya sirni hin jiru hin jedhamu. Dubbisu dhabuu keenyatu hin jiru taasise malee jalqabuma duukaa bu'oonni garuu seera kana waan hojjetan qabu. Kanaaf kanneen kana fakkaatan hundumaa keessa gallee amma tolaallee madda tokkoon tokkoon ni caqasa kitaaboleen kun. Fakkeenyaaf meeshaaleen mana qulqullummaa seenaniidha. Meeshaaleen mana waaqayyootti bitamanii galanii yookaan immoo wareegamaan ta'uu danda'a yookaan immoo wareegnee kanan bitee sii galcha yoo kana naa goote jennee waaqayyoon kadhannee kadhaan keenya sun galma ga'ee waan nuun kadhan sana hundumaa waaqayyo rakkina keenya nuuf hiikee hibboo keenya nuuf hiikee gaafa. Argachuu keenya garree itti gammannu waan waaqayyo nu taasise dhugaa bahuudhaaf jecha meeshaalee mana waaqayyoo jalqaba wareegne sana bineen gashina ta'a. Kanaaf meeshaan mana waaqayyootti bitamee galee sun erga mana waaqayyoo keessa galee booda ba'ee hojii tajaajila biyya lafaaf hin oolu. Tajaajila biyya lafaaf itti fayyadamu gonkumaa dhorkaadha. Kanaaf immoo kun maalirraa arganna yoo jenne tokkoffaa
sila rasta jenera rasta jechun ega abtulis kanjedum kitabule saddetan ke satok abtulis kanjedum bafata didani saddetra yoron edubis nenarganna akkasumalle qalamintos kitaba jedum bafata didani saddetra yoron yada kana nargana ichula meshan toko bitame erga qulqullaye mana waqayyo gale tayajil qulqulluma erga ole boda gadi basni tayajil brafin fayedum or karakun akkas yerabuti kenyat akkadu ka bu on seratu mani darwanit kun or kada hata male bekum sani sata wallalim mana to nemuri toko toko garu mesha mana waqayyo iddon tanit ga wasan fayedam nergina fakkenyat kabarol fudani farfachun namota gayala rawotani yosan akaseera fere mana mantat iga fongoftan sirra taklili guttatani gayala kana rawotan yota emale akasuman funi kabarol funi farfacha dukadin kun akaseera mana mantakinyat neyemam kana jela murne qabachu mai barbachis akasmas le qoda baaye kam mana waqayyo tergi fannet fayedam nujirachu ni denda ata takkof takko garu qoda mana waqayyo sene mesha mana waqayyo gali tayajila fura fole biyala fat gadi be tasum tayajila biyala falachu ndandu kana jela murre ittiyanni egum barbachisad inni biron kristiyanon haharan jada isan gafasan cubaman yokanimo amantoni haran ye amantot harataan gafasan fani mana waqayyo kesit cubamani sirna mata sab dande qaba gurra sani tiwanto tajiran imbasu morma sani rawar kesata wanto tajiran kan hunduma imbasu millet mo ankatan kan hunduma farra basani cuqamu qabu jeda rastab kan jedamu gar sirna mana kristiyana ta'azaze dami be kama kuni acharatni arganna buqonna soddemi afur lakobsa lamara yoran in arganna kasumasimo qalamintos kitaba jedamu bafata soddemi afur yoran ni kitaboli kan arganne dubis yara kan ni cimsa inni biron mucaan tokko yero cuqamu da inni tokko yero cuqamu namona manta bra dufani cubu ndandan yokanmo hada kristina ba kristina ta undandan kulis orkada malif guyasana da inni sun gafa cubam yokan da inni sun gafa shin cubamtu abba kristina yokan hada kristina tu bate da imma kana diga fongufta kashin fudatu tasisu wanta e batani gara diga fongufta kan iyatani sa wanta if gara kanatti mo kan iyatu namota amanani da namota amanani sallase ba dalatani cubamani sirnaf heera mana manta sanat gigifamantu mana qulqulluma kisa ol senani bakka igifon gofta latamut iddo sanat abbatani da imma sana akanni igafon gofta fudato kan akanni qorob kan tasani sawante namonni amanta bra gon kuma da imma matinsa amanti kan hordofan cuqu ndanda yokanmo hada kristina abba kristina ta undanda kun seri kun jirawante ef kanra ofegun barbachisat ega erga kana jenne rasta afrafaras yorot nilalle kanu marat kana yada kanu nuncimsa darbenno ir jollet namota dirata an kristina kasa dubartonis dubara da kan san kristina kasa malle dir kasu ndandani rastab kan jedu sas amas bufata sodebe hororo ni kana ban nilalle ni argannachu inni biron nemi tokko iga fongo ta fudachu da saati ne kala guta asisu qaba jenne to magafi kasne hundumtu debi kana be kama nasata e wulitu musindanda saati en makana laguta asisa jechu ndanda saati kuda saddeet wanti jedamu jira saati kuda saddeek kun e sarra dufe mal ra dufe barumsi kun yojen rastab kan jedamu jira barumsi mana wanta kenya tazaza sin tazaz kitaba jedamu chu kana rati madde dufe chu da ega kana kan duma tokkon tokko sa kesa galle to lalle halatti arsan iyatu tokkon tokkon kan hunduma kesa galle to lalle ti ka umsa qabu madda qabu madda kana dubbisu isun kenya bragenye dubbifachu qabun kenya maddoni kana injiran injachisu kuna isa dube jenne akka qubatti qabnu nun tasisu gafi akka kasnu ega tari gafi kasu walamuf kesa qaba kubanna daf gafi kasu injira inni lamma fanimu namade wogorsu daf gafi kasu injira nama waqayyo nama amane fudato fi dubu majira yede mana namu sido shakki kesa jiru ofi shakki kesa sene namota baras akkasan shakkan tasisu da kayyon sawante akkan gufatu gochu da wante gafin karala manika inni guddangaru wato go gafatani gubachun wal majiru barasa na gofta kenye yesu kristos bartoni sa gafataniru
tarii yaadatu yoo ta'u injeela maatiyoos boqonnaa 13 lakkoofsa 1 kaasee waa'ee sanyii fakkeenya sanyii gooftaan keenya yesuus kiristoos eessa isa akka isaan bu'an sana hundumaa kaasee barsiisaa ture barattoota isaa. Haa ta'u malee barattoonni fakkeenyi kun eenyudha eenyuuf yookaan immoo hiikni kanaa maalidha ni gaafatanidha yeroo sana. Gaafachuun waan jirudha wanta nuun gallee gaafachuun waan jirudha gaarummaadhaan yoo ta'e. Haa ta'u malee gama biraan garuu ergama biraaf keessaa qabna yoo ta'e garuu nuti itti miidhama boora nuti itti gufachuu danda'a. Nuti bor waaqayyoo duratti qaana'uu danda'a waan ta'eef baruudhaaf fedha qabnu otoo dabalanne waa tokko hubachuudhaaf fedha isaa otoo horanne ceephochi dhiisne qeeqochi dhiisne hubachuudhaan maayin miccitiin kanaa otoo jennee kaasni baay'ee barbaachisaadha. Fakkeenyaaf namoonni tokko tokko daa'ima baatee gara fooniif dhiiga gooftaatti geessaa jenne guyyaa cuuphaa sana akkasumas daa'ima tokko isa kiristinaa keessaa quba qabaa'een maalirraa maddee dhufe kunii jedhanii gaafachuun barbaachisaadha. Maalirraa maddee dhufe jennee otoo kaasne gooftaan keenya yesuus kiristoos dhalatee gaafa guyyaa 40ffaa akkuma wangeela lukaas boqonnaa 2 dubbisu seera obirootaa sana raawwachuudhaaf waan hundumaa raawwateera gooftaan godheera. Yeroo sana aarsaa qabatanii fi mana qulqullummaa deemaniiru tarii akka seenaa obirootaatti daa'imni tokko gaafa dhalatu aarsaa qabatanii maatiin duukaa deemu gaafa guyyaa 40ffaa gaafa raqan garuu hoolaa harkisanii kan deeman jiru sangaa harkisanii kan deeman jiru. Gooftaa keenya Yesuus kiristoosiif garuu kan dhiyaate kanan ture ilmoolii gugee yookaan immoo cuucii gugeetu ture kan isaan qabatanii mana qulqullummaa deeman kun maalli seenaan kun gaafa jennu namoonni harka qalleeyyii ta'ani aarsaa qabatanii mana waaqayyoo yeroo deeman yoo qabani yoo harkarraa waa qabani maatiin harka qalleeyyii ta'ani kan isaan qabatanii mana qulqullummaa deemanidha. Seera kanaan gooftaan keenya Yesuus kiristoos mana qulqullummaa gaafa dhufu haati keenya qulqulleetti maariyaamiin waan qabatteef akka warra sana. Inni kaan hoolaa harkisee inni kaan sangaa harkisee yeroo deemu isheen garuu kana farkaan qabdu waan taateef cuucii gugee ture kan isaan qabatanii mana qulqullummaa gooftaadhaaf akka inni aarsaa ta'u qabatanii deeman. Gaafa isaan deeman garuu Simi'oon kan jedhamu jaarsi waggaa dheeraa gooftaa keenya haadha keenya harkaa akka inni fuudhee baate iddoo sanatti ilaaluu ni dandeenya. Icciti kanaan wal qabatee deema waan ta'eef egaa waa'een gooftaan keenya Iyyesuus kiristoos nutti agarsiise kan inni nu barsiise kana gochaa nutti mera jechuudha gaafa guyyaa 40ffaa. Kanaaf. Seena kana seena akkas akkasii wal qabatee deemu maddi kanaa maali utuu jennee qonne karaa dhugaa tokkotti baana. Waa'ee madda sanaa hubachuudhaaf kaka'umsa ta'u godhanne waan baay'ee argachuu dandeenya waan baay'ee irraa barachuu dandeenya fagootti qeequun garuu fagootti balaaleffachuun garuu waan baay'ee akka nuti dhabaa deemu nu taasisa. Otoo waan baay'ee hin baratiin icciti baay'ee baratoo hin ga'iin akka nuti waan sana dhabnu nu godha gaafachuun garuu waan baay'eetti nama baasa jechuudha. Kanaaf. Gooftaan illee daa'ima mucaa waggaa 12 ta'e mana qulqullummaatti gaafa inni argame beektoonni Israa'eel luboonni Israa'eel waggaa dheeraa mana waaqayyoo keessatti kitaabolee gaggalagalchanii dubbisaa turan icciti hundumaa sakattaa turanii gaafa inni bira ga'ee waa'ee icciti sanaatti hin dinqisiifataniidha achirraati. Maaliif baroota dheeraa kana kitaabolee gaggalagalchaa turanii ilaalaa turanii dubbisaa turanii barsiisaa turanii icciti baroota dheeraa jalaa dhokate garuu gooftaan keenya Yesuus kiristoos yeroo gabaabaa gidduutti gaafa ibsuuf maalinni daa'imni kun jedhanii dinqisiifachuu jalqabanidha. Inni hubannoo waaqummaa beekumsa waaqummaa isaatiin yeroo sana isaaniif ibsaa ture jechuudha. Kanaaf daa'imni dhalli hin tuffannee mucaa waggaa 12 jedhanii hin tuffannee mana qulqullummaatti isaan gidduu ta'ee gaafanne icciti kitaabolee hiiku isaanitti gammadanii ta'anii dhaggeeffachaa turan. Kuni gaanaaf isaaniif ergaa guddaa qaba jechuudha. Egaa inni guddaan guyyaa irraa amma wanta nuti ilaalaa jirru. Madda sirna mana kiristiyaanaa kan jedhaman keessaa tokko walga'ii yookaan immoo yaa'ii duukaa bu'ootaa ta'uusaa jala murree akka qabannudha. Isaan kunis kitaaboleen kun maal maal akka isaan jedhamu duukaa bu'oonni ta'anii mari'achuu qofa osoo hin taane qaboo yaa'ii qabatanii galuu qofa osoo hin taane fuulduratti dhalootaaf waan fayyadu fuulduratti dhaloonni kan ittiin ofirraa wantoota qormaata dhufan ittiin ofirraa eeguu danda'u kana kana hundumaa tumanii kallattii isaan qabsiisaa dhufaniin har'a manni amantaa keenya kan isheen geggeeffamaa jirtu. Kanaaf namoota biyya lafaa irratti yeroo baay'ee. Dhimmichi hiphoo kan itti ta'uuf kanaaf dafanii hubachuu kan isaan dadhabaniif karaa dheeraa diinii dhufe waan ta'eef baroota dheeraa lakkoofsisee dhufe nu bira ga'e waan ta'eef dafanii iccitii kanatti madaquun dafanii iccitii kanatti hubatanii bira ga'uun kan namoota baay'eef gaaffii guddaatti ta'uuf dhimmichi kana ta'uusaa hubachuu barbaachisa. Egaa walumaa gala barumsi keenyaarraa sirna mana kiristiyaanaaf madda kan ta'an kitaaba qulqulluu taanee. Yaa'ii yookaan immoo walga'ii duukaa bu'ootaa ta'uusaa jala murannee qabachuu qabna. Waaqa nu barsiiseef galanni bara baraan isaaf ta'u.
ሆርዶፍቶ ተሰገንታ ቴሌቪዥኒ ወልዳ ቁልቁሎታ ቆጵያ ፋኖሮሞ በሩም ሰራ ዴቪኒ ሩፍኒር በሩም ሰከነ ከኑ በርሲሳን በርሲሳ ኪኛ ፍዋቀዮን ሰገሌ ትሬኛ ሳናደገስስ ኑቲሲሞ ከምበረኒን ፍሪጋር ያርገምሲስኒ ጋቢ ገሌ ፎኒፍቲ ከጉፍታ ፍደኒ ዳልቱ ሞቱማሳ ትራታ መነሳ አከታኑ ፍዋቀዮን ሁንዱ መኪኝን ሆገር ጋር ኢጋ ቆጵሌ ሐራፍ ቀበኒ ዲያኒ ከኑ መፈካተ ቱሬ ቶርበኒ ሞ ቆጵሌ ከምብሮቲን ከወልት ዴቪኑታ ያደዩ ቀባተን ከራቴ ሶኬኛ አከሱመሲሞ ዋጅረኬኛ ታርገሙዳን ንገውኒ ደንዴሱ ከነታን ሱዳን ሞ ሰገንታና ፋና ማራ ከነትፉፉታ ኤቢ አባ ጃለልዲ ኢልማ ተኩማና ፍረቁልቁሉ ኤቢ ፍሱግኒ ሀደኬኛ ዱብሮ ማርያም ኤቢ ቶሎታፍ ቁልቁሉታ ሁንደኬኛ ራሃብሉ ሰገንታ ፋና ማራ ዱካ ቱርቲጋሪ